Hangan jiraadhe kanatti, umurii hangan jiraadhe kana walakkaa ol siyaasaa keessan ture. Baay'een arge. Nama Oromoo ganee dabarteef hin agarre, ka salphate malee. Sodaattanii, sossobamtanii, doorsifamtanii akka miidiyaatti dhugaa Oromoon jallisina. Kijiba ormaa ol hin tuulina. Dhugaa osoo agartanii ija hin cufatina. Dhugaa Oromoo gara cabxeen hayatu dubbadha. Oromoo irratti zulmiin, hanni, dhiibbaan godhamuun har'an eegalle. Warra miidiyaati hin irraanfatina. Warri akka Ayyuu Abubakar, Abubakar Muussa dhugaa Oromoo waan dubbataniif, miidiyaa xiqqootti waan dubbataniif fannifaman. Fannifamuun isaanii maqaan isaanii seenan akka isaan wajjin bare miidiyaa Habashaa keessa akka iyyaa ture baay'eemi. Har'a maqaan yaadannu meeqa? Ayyuu Abubakarii fi Muussa, Abubakar Muussa garuu yaadan. Gootummaadhaan, amanamummaadhaan dhugaa irratti cichanii waan wareegamaniif, isaan wareegamaniif maqaan isaanii qabrii ol jira. Warri waa gaafsan garuu Haile Sillaasee jala shururuke, Darbuu jala shururuke, Mallasaa jala shururuke, har'a ilmaan isaanii isa maqaa isaanii yaamamuu hin saalfate. Wareegamni fedhe haa dhufu, aarsaan fedhe haa dhufu, dhugaa Oromoo irraa hin jallatina. Dhugaa Oromoo irraa hin jallatina. Eebbisaa Addunyaa dhugaa Oromoo waan dubbateef mucaa kichuu harkisanii ajjeesan asitti. Aga har'aa wallisaan hundi isaan dhaadata, Oromoon hundi isaan dhaadata. Warra Haile Sillaasee faarsaa oole, Dargii faarsaa oole, lola isaatitti bubbee afuufaa ture, warri Mallasaa jala fiigee deemaa ture, ol je'ee uummata laaluu hin danda'u. Kanaaf waan lubbuun jalaan baatu gubbaan malee ama 100 jira nu guddatu ama 50. Kanaa jecha namni sodaatee haga fedhe yoo nyaanne boorciin kiyya har'a kanarra achi guddatu. Barni wanni dhufu hin jiru. Sodaatanii uduban deebinaa, sodaatanis duutinuma jirti. Hin bitaminaa, bitamtanis homa homa waan amma isin nyaattan irra tan ol dabalu hin jiru. Isin qofaa miti, warra miidiyaa hundaaf wanni an gorsu dhugaa Oromoo lafee qabsaa'otaatiin as geesse kana. Dhugaa Oromoo seenaa miti bar kaasaa turre. Waan namoonni har'a ittiin qoosan kana bar seenaa miti. Waa'ee Taaddasaa, waa'ee Elemoo, waa'ee Baaroo haa dhiifnu, seena suni. Waggaa 3, waggaa 4, waggaa 2n dabre kana keessatti nama keenya irratti waan ta'u. Dhuma irratti uummata Oromootiif wanni an dabarsu, tokkummaa Oromoo kee, tokkummaa kee cimsi. Wanni biraa hin dhaqqaba. Qawween osoo caalamu, maallaqaan osoo caalamu, dippiloomaasiin osoo caalamnu kan as geenye tokkummaa Oromoo cimsineeti. Tokkummaa Oromoo kana immoo lafatti ka har'a gowwaa fi gantuun Wallaggaa Afaarsii, Shawaa Afaarsii maaliif maaliif jettee nama keenya Islaamaa Kiristaana jettee walitti buusuudhaaf fiigdu kana aarsaa itti kafaleeti. Taaddasaa Birruu fa'aa faatu maaraga lafa kaayee dheeraa dhaqeeti. Bariisoo Waabee faatu amantiin hin qoodamnu jee shinnigatti wareegameeti. Lafatti miti jiru lafeen jaarree asii hin geenye. Lafeen jaarree asii hin geenye, lafeen tokkummaa lafeen jaaramte sana akka mansalaalatti fayyadamneet salphina Abbaa Tsaayyee fa'aa jalatti nu gatan turan san keessa of baafneet har'a kabajaa hanga tana argachuu dandeenya. Har'as tokkummaa keenya diiguu warri barbaadu, bitamaan nu keessa jirus haa taatu, gowwaan nu keessa jirus haa taatu, diinnis haa taatu, abbichaan Wallaggaaf Shawaa walitti naquu fiigu, Harargeef Arsii walitti naquu fiigu, har'a abbichaan gandummaa faarsuu fiigu, qilleensa amantii afuufuuf deemu waan tokko hin shakkina. Uf duuba isin deebisuu barbaada. Uf duuba isin deebisuu barbaada. Masalaala isin kortanii ol baatan san sadarkaa isii isin takka takkaan irraa baasaa akka jiru beekaa. Amma kufnaan immoo ol deebi'uun hin jiru, hin jiraatu. Tokkummaa keessan cimsaa, dhugaa teessan gadi hin lakkisinaa, darmaalee keessan cimsaa, qophaa'aa. Laaftuu. እኔ አሸንፊያለሁ ብዬ በእብሪት የምወጠር ምስኪን አይደለሁም። እንዴት እንዳሸነፍኩ አውቀዋለሁ። ፈጣሪ ከኔ ጋር ባይሆን ኖሮ አይሆንም አይሆንምና እና አመሰግናለሁ፣ አመሰግናለሁ፣ አመሰግናለሁ። ይኸውላችሁ ወታደሮች ተዋግተናልና ማዕረግ አምጣ አሉ። የተፈናቀሉ ሰዎች መልሱን አሉ። የተጎዱ ሰዎች የምታውቁትን ጠየቁ። እሱም ይጠይቃል። እስረኛ ፍታ ነው የሚለው እና እኛ ብቻ ታግለን የምትሉ ሰዎች እውነት ነው ታግላችኋል። ከእናንተ በላይ ግን ከኔ ጋር የታገለውን ስለማቀው እናንተን ብቻ አላደምጥም ለማለት ነው። እኔ አሸንፊያለሁ ብዬ በእብሪት የምወጠር ምስኪን አይደለሁም። እንዴት እንዳሸነፍኩ አውቀዋለሁ። ፈጣሪ ከኔ ጋር ባይሆን ኖሮ አይሆንም አይሆንምና እና አመሰግናለሁ። Asirraa galchuu moo wallaahi billaahi Itoophiyaatti galuu qabritti galuu wayyu dhugaa rabbii si jaadhe wallaahi Itoophiyaa Suudi Arabiyaa maal mari'atteedhan si billaa aleekum daddabinnees maal mari'atteedhan nama asirraa galchuu moo wallaahi billaahi Itoophiyaatti galuu qabritti galuu wayyu. የታሰረ ይፈታ፣ የተሰደደ ይመለስ፣ ያኮረፈ ይታረቅ። የተባረረ ከመከላከያም ከዩኒቨርሲቲም ይመለስ። የተከፋፈለ በኦርቶዶክሱም በእስላሙም ይደመር። አቧራ ይራገፍ፣ ጸጋ ይገለጥ፣ torture በኢትዮጵያ ይቁም ብለን ላለፉት 6 ዓመታት ብታምኑም ባታምኑም አንድ ሰው ኢትዮጵያ ውስጥ torture አይደረግም። በዚህ እኛ እንኮራለን። ይሄ የመነሳት ዘመን ልክ አውሮፕላን ስትሳፈሩ ያለው አይነት ስሜት ነው። ልክ ስትቀመጡ አብራሪው ቀበቷችሁን አጥብቁ ልንነሳ ነው ይላችኋል። ብዙ ማስጠንቀቂያ፣ ብዙ ገለጻ፣ ብዙ ማስተማሮች አሉ። ከዚያ ስንነሳ መሬት ላይ ስለሆን መንገጫገጮች አሉ፣ ድምጾች ይሰማሉ። ሲያኮበክብ ብቻ ሳይሆን ሲነሳም ከፍተኛ ድምፅ ያወጣል። ከፍታውን ከያዘ በኋላ ቀበቷችሁን ፍቱ፣ relax አድርጉ ይባላል። የመጀመሪያው የመነሳት ምዕራፍ አብቅቶ አሁን በዚህ ጉባኤ የሚጸድቀው ሁለተኛው ምዕራፍ የማንሰራራት ዘመን ነው። የማንሰራራት ዘመን የቁልቁለት ጉዞ፣ የጎንዮሽ ጉዞ የሚያበቃበት፣ የታሰረ ይፈታ፣ የተሰደደ ይመለስ፣ ያኮረፈ ይታረቅ፣ የተባረረ ከመከላከያም ከዩኒቨርሲቲም beeku. Osoo ati warqii aftee fi lafarra warqiin ijanna ifee na jalaa kaase sin jedhaa bara. Osoo ati nama tokko aduu keessa taa'u iddee xilaa irra qabde ho'a aduu saniif xilaan irra qaben jedhu vitamin D na dhogguufi jedha, vitamin D aduurraan argadhu. Isa na dhogguufi xilaan irra qabe malee aduun akka nan gubnee fi miti hin jedhu. Galatan من لم يشكر الناس لم يشكر الله. Rasuuli Rabbii عليه الصلاة والسلام namni Rabbiin hin galateeffanne, namni nama hin galateeffanne Rabbiin hin galateeffatu jedha Rasuulli. Maaliif akkas jedhan beektu? Namni xiqqaan galateeffanne guddaan galateeffatu jechuudha. Dubbiin karaa gabaabatti. Kanaaf qabsoo ummataa gootu, wareegama ummataa kafaltu, guyyaa tokko ummanni naa kafalaa, birriidhaan naa deebisaa, badhaasa wayii naa kennaa, waa natti uffisaa, mata duree saniin hin dalagin. Daldala malee sun siyaasaa qabsoodha, qabsoo miti. Qabsoo qorsoodha. Qorsoo funaanuu qabsoo jalaan qorsoo funaanuudha malee daldala malee waan akkasii san hin eegin. Ofii isaatiin manni jaalatee osii godhe yaa marhaba qeebale. San dharra'aa, san kajeelaa, waan an dalagu, waan haasa'u irratti ummanni harka naa kafala mata duree jedhu hin dalagin. Hin dalagin. Namni bishaan si obaasee bor dhiiga si keessaa gad naqa, saambusaa fi shoorbaa takka yoo si obaase guyyaa tokko si keessaa gad naqa, afaaniin si keessaa gad dachaasa, dhiiga funyaanis si deebisa namni. Rabbi qofa ka waan sii kenne namni ammaa galata hin beeku. Osoo ati warqii aftee fi lafarra warqiin ijanna ifee na jalaa kaase sin jedhaa bara. Osoo ati nama tokko aduu keessa وفي ليلة الجمعة يا ربي اللهم إني أسألك الشفاء لكل مريض والرحمة لكل ميت والفرج لكل مهموم. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا وارزقنا برزقك يا رزاق يا كريم. وفي Nagaami. Namicha sammaan nurraa qabachuu diddan. Maqaan dhoofnu keessas. Hin qabanne, inshallah du'aa itti godhaa irra, inshallah. Isiniyyuu hin taane, Rabbiin nagaumaan Rabbi mana isaatii isa haa galchu. Inshallah, Rabbi Isinillee Rabbi isin hattisu inshallah. Aslii kiyya galatoomi, barakaa naa ta'a, umrii naa dheeradha. Jamaan asirra jirtan hundi keessanuu, warri yoo asliin nama qabatee isin ittiin dhufu aslii saalfachuu dhooggitanii gammachiisaattan, Rabbi isin haa gammachiisu. Akka abbaa Oromoo tokkotti, akka abbaa Islaamaa tokkotti galata guddaa qabdan na biraa hundi keessanuu. Ilmaan Oromoo ka asirra jirtan osoo waliin qoodin, osoo amantaan hin qoodin, osoo gandaan hin qoodin, nama keenya ka rakkate bira dhaabattanii, ka sheekaa bira dhaabattanii, ka darasaa bira dhaabattanii, ka beekaa bira dhaabattanii, ka qabsaayaa bira dhaabattanii waan dandeettaniin gootaniif. Min ajaa'iba irraa ammoo nama waan qabnetu waa namaa godha miidiyaa kanarratti. Ka waa qabu ammoo baay'ee waan godhu. Irra caalaa yoo ilaaltan. Namni waa namaa kennu asirratti nama inninuu silaa waa fudhachuu haqa godhatu. Walaakin kabajja walii qabuuf, saalfata wal saalfatuuf jecha, yoo asliin jara namee adda nama kana gargaarraa maqaa kiyyaan jedhe, takka biran lufan. Yoo an jedhe, takka biran lufan. Yoo isin jettan, takka biran lufan. Kuni maali jennaan, yoo laallu ammoo harkaa waliin qabnu waliin jennaami, namnummaan alhamdulillahi akka kennatti harkaa wal qabu hin jiru. Dhugaa rabbiti. Taphuma geemii irratti nama kennan sodaatan. Mana aslii guddaa kana dhiisii, mana kiyya gaafatu 18 miliyoonatu guurame guyyaa tokko, kaashii harka irratti, halkan tokkoon. Gaafa dhugamaan murattanii gadi baatan akka isin hojjettan beeka. Kanaaf hordoftoota asliidhaa, galatoomaa. Rabbi jazaa isinii haa deebu. Aslii kiyyasillee Rabbiin ganda kaleessa keessa turte, ganda Makkaa, ganda bakka ganda ufitti beette san, ganda surree harka takkaan qabataa deemaa turte sanii yaadattaa mi qadhinnarra. Maa hajjiif umraa dhaquu hin danda'u jedhanii, kunoo kingi kamal akkas naan jedhe. Maa? Basmaa qaba ka. Basmaa waggaa meeqaa? Basmaa yeroo 12 ol qaba. Dhibballee qabaadhu, inshaallah. Yoo Rabbiin balleessee maal goota? Ee, yoo Rabbiin balleesse, seerri yoo jijjiirame malee namni basmaa Nama qabaachuu naasisa. umraa Bara dhaquu hin danda'u. Waggaa lamaadha, waggaadhaa moo waggaa lamaadhaa, Abu Muraadii Dubaayii kana kadheeti. Maa Hamzaa Takluutu hin deebisanii midhiyoo kana. Shee Mahammad Haji Kadiir hin deebifne, manguddoo san abboo gadabii san kaasaasa. Bannaa deebisanii bara. Maxaaraa deebisanii wallaahi. Kanaa jennaa bara. Osoo booda. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا لا, waggaa 5 oliin bada, waggaa 5 bira tarraan hin bada, nama baay'ee kataree jira. Sheeka waggaa 7 barka walitti bahe abboo, waggaa 7. Ka waggaa 7tu itti bahe sheekatti. Ee wallahi. Ani waggaa. Galatooma Abu Khalid, galatooma, jazakallah khair, ulfaadha. Abu Khalid hin barbaachisu. Jazaa Rabbi isinii haa deebi'u. Ture ka waggaa 10 oli. لا لا. Keessa hin jiru ka waggaa 7, waggaa 10 ol, waggaa 5 oli hin badaran. Nama tare jira waggaa 1. Waggaa biyya kana waggaa 10 jira. Biyya waggaa 1 baatii 6 ture. Waggaa 11 baatii 6 odoo Suudiin argini jira. Bakka hin tartaate, oma takka rakkoon qabu, nama tare jira. Rabbi 7 keessaa si haa Ameerikaa yookiin Kanaadaa, Awustiraaliyaa deemee haftamii ta'ee hajji natti bakka guututti waggaa 20 iyyuu haa ta'u. يا نهار أبيض، يا نهار أبيض jette. Ragata ragata, eenyu maqaan kee korma? السلام عليكم abba. Baaba, baaba. Abaazarri, Abaazarri meelaan abboo. Hin dubbattanii, mee waa isinit deeffachuu jedha. Abboo, miidiyaa kana isiniif Abu Muwaazii dhiiseera, adda na dhiisamee haasaa akka barbaadetti hay. Daqiiqaa naa kenna. Ayyi. Feemesii taataniis. Ragata moo ragata? Warahmatullahi wabarakatuh, baabaa keenya. Akkam leenca kiyya, nagaa? Nagaa wallaahi, nama fardaan soqan lafoo argatanii isin bira ol seenee gastima isin keessa jirtan taa'uuf onneen na qabbanooftee akkanatti taa'a. Maashaallah. Rabbi barakaa si haa godhu abbaa kiyya. Akkam, nagaa? Tokkoffaa irratti alhamdulillahi, lammaffaa waa lama isinit dhaamatuuf ol seene. Isinii kanallee wallaahi Rabbitu nama Rabbi isin godhee, du'aayiin teessanillee baay'een qeebalamti. Wanni lamaan isinit dhaamadhu. Akkuma isin jettan waliigalteellee waliigaltee guddaa qabna, bal'innallee bal'ina guddaa qabna. Alhamdulillah. Tokkoffaa irratti no nama akka isin baaba malle, maqaan keessanillee isin abbama keennalle, abbaa Oromooti, nama kana hundaafillee abba, isin akka abbaa keennaati, isin jaalannallee. Tokko anillee muraada wayii qabaa, Rabbi dura labsee ofiiti, muraada san afaanuma takka Rabbi si haa ga'u naan jettanii. Lammaffaa Doktor Aslii Rabbi akka Kaayiroo fuudhee akka gara Ameerikaa achi baasu nuu kadhattanii, lamaanuma kana isinit deeffadha. Du'aa'iin lamaanuma kana. Ameerikaa Tiraampiin cufee bar. Achuma deemna. Niyyaa ta'e achiin kaasiin. Anaga ammaa gara biraa niyyaa qabeen jiru. Achumarra jiran. Galmee san bakkuma itti dhaabne irraa kaana inshaallah. Interview fidneerraa medicalima seennee deemna malee interview illee ittiin deebinu. Inshaallah biiznillah. Maal taatan? Inshallah. ومن يتوكل على الله maal jedha? Ameerikaa deeme monitor naa kennitee tiniin torbaan irraa dhufee leenca sii kennaa bara maal jettan hadiisa itti keessaa kun baayoo kiyya jala jira rakkoon qabu yoo isin jalaa bultallee harfi ilaalladha. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره. ربي سبحانه وتعالى nama Rabbitti hirkate gayaan isaa Rabbi jedhe. Ameerikaa miti jannata illee ni seenna jenneerra hatta wannummaan haga jannata Rabbii kana. Kabaayoo kiyya jala jiru kunoo maal inni hiikan isaa afaan Oromootiin namaan na gaafate. Mee. Profaayilii jala qaraa agattu qalala. ومن يتق الله يجعل له مخرجا nama Rabbi sodaatee jedhe karaa inni ba'uun Rabbiin isaa laaffisa jedhan gaafa namni karaa ba'uun dhabe. Usmee reeffitti as jala jirta guyyaa Usmeen na gaafannaan daffaar innaa ciismaa huccaa ayatam akka jettu jechuuti yeree. Maraataa maraataa jazakallahu khairan mee Bilbilee du'aa'ii na daa'ima gaafate kanaan bar itti deebi'a. natti dawwalee qubna garimaan qubna garimaan dawwalee Usmeen doktore waan tun dhibna jedhe afaan Arabii baay'oo kee jala jiru sun maal inni naan jedhe. Ayyee. Achumaan ani hiikaa guddaa keessa achi hin deebinii gabaabumatti daffaar innaa ciismaa huccaa ayatam akka jechuuti akkasumatti hiikkadhu jedhe. Anaa dhufu haadha tiyya baga nagaan dhufte jazakallahu khairan obboleessa kiyya mucaa Mucaa keenya du'aa isin kabajamaa deeffate du'aa du'aa'ii hajaa takka qabaa jedhe. Hajaan dargaggeessaa waa lama. Tokkottiin shaggee bareedduu uf ladda qabaachuu ta baby ja'a faana deemtu afaan ammaatitti ta habiibii jettu afaan Arabaatitti bareedaa koo ta jettu afaan Oromootitti jannanni dargaggeessaa guddaan. Saaniyaan ammoo waan isiidhaan an kabaakkabu. Maali jennaan isii tana tuu makiinaa manaa feeti, soofaa feeti, soft keekii feeti, jiruu bareedduu feeti. Feeti dargaggeessaa guddoon kana luftu. Yoo atta tana lufte haadha abbaa isaanii ufii ol kaayuu fedha dargaggeessi zabana kanaa. An ammoo waan dargaggeessa zabana kanaa jaaladheef. Waan dargaggeessa zabana kanaa keessattuu ka biyyaa ba'e jaaladheef ka maraataa namni jedhuun kan. Fayyaalessi akka dargaggeessa biyyaa ba'e hin jiru. Beekaa maraataa ta'a malee asirra ba'eeti. Waan maraateeru hin seeyinaa. Maraattuu naan jedhanii je'e. Maraattuu naan jedhanii an maraadhee mana ambaa kam gubee na jabaadhaa jechi ambaa na hubee jette jedha. Yaa? Hin maraanne jedha. Maali jennaan jiruu tanatu maraattuun mirga argattee jennaan itti hirkatanii mirga argatanii bira dhufuuf ta'aaran malee. Kanaaf an amma wanni jechuu barbaade awwala mucaa kana Rabbi waan inni yaade Rabbi naa haa guutuuf. Allahumma balligh muraadahu yaa Rabbi yaa Allah bismillah bi'iznillah yaa Rabbi jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namni yaa Rabbi jedhe namni yaa Rabbi jedhe milkaa'u malee nafuu jedha. Namni yaa Rabbi jedhe namni yaa mucaa kana yaa Rabbi naa milkeessi. Rabbi si haa milkeessu. Waan obboleessa keetii nadhaamatte waan ilma keenna doktora doktora bismillaahi rahmaani rahiim aslii Rabbii waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Biyya tana keessaa dafee Rabbi si haa baasu. Rabbi dafee si haa baasu. Rabbi si haa milkeessu. Namni yoo itti balleessite hoo isima tanaan maqaa si balleessaa gati jirtu viidiyoo kan kee harkaa qaba jedhee. Icciitii kee si beeka jedhee. Eentu irra rahmata sii godhe jedhee. Wallaahi laziim. Haga Oromoon rahmata siin goone Rabbal Aalamiintu rahmata sii godha. Maali jennaan tuubuu ilallaahi tawbatan nasuuhaa nuun jedhe. Odoo badii takka qabaatte rahmata siin godhu namni. Walaakin Rabbal Aalamiinni badii meeqa itti balleessine numarra tura. Waan obboleessaa deeffattee mucaan nana. Waan kan kee Rabbi haa dubbatu. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Rabbi ol si haa fuudhu. Jazaakumullahu khairan. Abaa Zarriin gadi bu'e Abaa Zarri amma naan lolan jedha amma itti godha. Rabbi isaa haa baasu gaa. Amma sheekota.